Hibboodha gaa sagantaan ta'e taarraan tanaa tana sirra qophoonee jirru hibboodha. Istiidiyoo boonsaatiif irratti argamtanii jirtan waan taateef hibboon isin gaafadha isinilleen yoo feetan na gaafattan anis amma isinin gaafadhaa jechuudha hibboo narraa dura jammaramti jechuudha hibboon tiyya akkana jette kunoo dhaggeeffadha waan rabbiin hin agarre tan namni arku isin sun maali waan rabbiin hin agarre tan namni arku isin sun maali maali hibboon akkanaa duuba hibboo kanaan dhageenya lakka hibboo kanaan agarre agartan agarre takka indilaan garuu gaawaan jiraasa waan rabbiin agarre hin jiru rabbiin waan tana hunda ni argina hindilaawu tu waan dhugaati bara hindilaawu sinje indilaan waan dhugaati waan rabbiin hin agarre tan namni arkuu jira isin sun maali hibboo dhagaa wanti rabbiin agarre hin jiru hindilaawu eenyu na deebisa kaasin wanti rabbiin agarre taatee wartaaqaa dhaginati nu deebisa hin beektani biyya si kannina malee biyya naa kannitani ogguun biyya isin kanne biyya naa kannitani isiniif hin deebise nuuf deebite haa biyya naa kanna biyya guddoo malee isinirraan qeebanon isinirraan tarakkabu biyya xiqqoo ofirra dhugaa wanti tunu hin jirtu xiqqoo miti biyya gurguddoo mee dafa naa kanna dafa eenyu naa kanna mee dafa ga haa Adaamaa Itoophiyaa keessa Adaamaa haa ta'u Oromooti Adaamallee furadhe biyyagaa furadhe haa na biraa ammallee itti naadaa waan biyya yoo itti naadaatan malee hin fedhan biyya xiqqoo tanaa baay'ee nuuni naa kanni mee tam naa kanni isiniifin hima tam naa kanni biyya naa kan naa kaa dura ammallee takka itti naadaa biyya gurguddoo haaya waan isin wallaaltaniitu isinillee hin arrabsan maaltu naan geeri isin arrabsa hin arrabsan arrabsuun hin jirtu waan isin wallaaltaniitu manaaf rabbii manaama ni arga manaama moo rabbiin ni manaama hin manaamu rabbiin ni hin ciisu rabbiin ni isin ciisu ni isin rafu ni isin dhalatu ni isin fuudhu jaartillee hin qabu nama ciisuutu nama rafeetu manaawa harkaa jechuudha rabbiin keenya waan hin rafneef waan hin dhalleef sanii jecha hin manaabu jechuudha waan manaawa waan totta'u guutu si manaabu jiru san garuu rabbiin si harka nama manaabu san rabbiin ni harka inna allaha ala al'arshi istawa rabbiin arshii gubbarratti ol tahee jira ol tahiinsa isaa malee ol tahee jechuudha malee rabbiin hin manaabu jechuudha isin hin deebine deebite waa xiqqoo ishee nu deebite isin hin deebine deebi haa ammallee na gaafattan amma isin na gaafatan hayyee si gaafatu hayyee na gaafadhu ameenaa si gaafataa'u haa na gaafadhu mee kiyattu hibboon tiyya san eegaana sii biifeen hanga gaara gamaa biifee maal biifan akkanottiin biifa waan biifuun biifa wayi biifta wayin biifa eegaana sii biifeen hanga gaara gamaa biifa hanga gaara sanii waa biifaat deemta maali dhiira ishee wayi tunis tanu ani beeku tana akkamitti antana maal biifa deebisaa gaa nuunda gaafate wayi nabichaa gaafatte jara kana deebisaa illeen unoo isin guutuun dastuudha maarifaadha bashaatuudha isin kana guutu malee deebisaa gaa awwaan bibbiifan tana takkaan dhageenye fiixeensa harkatti eewwatti aizo naayis naamile kannaaf barti deebiste deebifte haa fiixeensa jette fiixeensa fiixeensa ammallee naatu hibboo biraa qaba bareeddu haaya nu himime hin nyaattu hin dhugdu haaya ijaan qabdu ifimmoo nama agarti ifi nama agarti waan ijaan qabne ta'e ifi nama harkaa isiin sun maal waan ijaan qabne ta'e isiin hin nyaattu ijaa isin qabdu garuu isiin immoo ifi suma agarti dabana deebisaa isin guutuun ni jirti dhiiroo wanti kanaa dhageenya kan waan kanaa haa gaadidduudha gaadiddu no hin argan gaadiddu mi no habira
Dafa na deebisa. Hayyee. Qilleensi nama harkaatu. Ahaa qilleensitu bakka min nama harka. Hin arku waa. Eessaan si harka qilleensi nama harku. Duudaa qabee. Qilleensaa miti. Anaa si deebisa. Haa biyya naa kanna. Biyya naa kanna ammas. Yoo biyya naa kanna ni fudhadhaa biyya ammas naa kanni dandan abbaan fedhe mee keessaa dhaabbatu. Yoon xarafa federaala shirgoodee abbaan fedhe mee keessaa dhaabbatu. Biyya haa naa kanna ammallee biyya. Adaamaa fudhadheetiin jira. Tootaan furna fette biyya. Ni fudhatan booda laa fudhatan dafa. Dafa gaanamni mee dafii naa kanni mee namni. Dafaarri dafa. Aya, unola. Diredhaa fudhadhe bo. Galatoomi. Galatoomi mataa kana sirreeffadhu malee. Galatoomi mataa kana sirreeffadhu shaa godhiiti kanaas gammattansee akka shari'a. Sagantaa kanaa dirrani sirreeffa. Lumutii wal akka shari'aan islaamaa feetutti. Diredhaan akkanni ta'e. Fudhadhu diredhaa. Isin tatti daatanii qabdanii biyya. Naaf gaami. Diredhaa aadaa mallee reefullee fudhadhe. Waan isin wallaaltaniitu daawwitiidha. Daawwiti nama nagartu? Ija qabdi diba? Qabdu nama agarti. Tanuma wallaaltan laalisin. Tanuma wallaaltan. Shawwadamtan daawwitiidha. Haya amma isin nagaafadhaa bakka tafeetan. Isiniifin deebisaa miti isiniifin deebisa kan dheen nagaafadhaa. Eenyu qabamee hibboo? Ni qabda haa itti fufi. Naannooyitee booddeen kabalaadha. Ana hojii irratti hirmaadhaa deebisaa gaa ulalleen banamte. Noo hojii irratti hirmaadhaa deebisaa. Naannawee booddeen kabalaadha. Harree magaalaatti oolu. Harree baandeen tokko isin dhooyite shirgettee fiigira. Harreedha. Deebisi. Gingilchaadha. Hayyaa. Hai, woomati kishoo mana keessa jiru tanaa wallaalaa isaanii kun. Bitillee walumaa wallaalee. Gingilchaanii akka balan akkatti qabu kana godhanii jala kanaan ficaa takka lafa gayyaas. Dhugaa kabalee waa yaasa jette. Kabira. Hayyee. Dhibba akka. Waan rabbiin ni qollofee? Rabbiin qollofeeti? Namni banee nyaata. Irraa bana akka wanni sun hin duune. Namni banee nyaata? Rabbiin nama qollofaa fi inni banee tokko nyaata. Lubbuu qabdi moo? Mana galti moo ala galti? Kibaaba jala galti moo? Ala galti? Yes, anillee naa galte. Maal isiin daabboodha? Wanda loizi wallahi dhugumattu loizidha. Loizii gaa rabbiin akkasitti uumaa bareechee tolchee dachuma jalatti magarsiisee firii itti godhee qollofa. Namni immoo san banee nyaataa jechuudha. Loizidha wandaatam ati jiraatu hanga jirtu jiru bareeda dansaa jiraatu wandaatam. Bareeda haa ibboo ibbaa. Haye. Bargo. Allah watun fan naman dibdu tani ni biya lawan. Tuan tikolo. Tana ni biya ka shuro dada. Aka dibidi. Baka tana ni biya ka. Haya tabira. Hibbo. Hibbaka anti ya kijiba taate tarabbi duga taate. Haya. Yo ibidda kan gubat. Yo bishan keese. Hinjitu. Isin sumali na Davis hara Davis ijemo ijete na mayo bishan kesa ka injitu nijiti nijiti khabira na Davis gadidu apostolo arkate jirti wandata gadidura gubi yo desentele oso deewu jirti yo desentele isin keesuma deemte baati ngubatu yo bishan sentele hinjitu gadidun wanti takkanaa tana bare dummeessuun bareedaadhaa oo ammallee abbaan kee hedduu haadhadhalu hedduu haa gudhu haadhadhalu haanu deessu ummaan tee haanu deessu hedduu akkana haa kabira kanu gaafata na gaafadha amma wal gaafanna amma kaqabumee hibboo babbareeddu
Kunoo naasti Ifadda haa gaafadhu. Maal? Ibboon yakkeettu. Dhaggeeffadhaa deebisaaf gaa. Dhaggeeffadhaa isiniif hinima. Haa. Ibboon yakkeettu. Haatini teenyeetti. Ilmoon ni yaareetti jetti. Haatini teenya jetti. Eenyu deebis? Eebeen haa deebis. Carraa nama biraatiif kanne. Carraa nama biraatiif kanne. Een. Ayyeme isi. Gadis, gadis. Gadis usi. Haa deebisi ati haa. Gadis. Dhagaa. Dhagaa oshaarra da'an. Dhagaa qooshaan daakan sani. Waa. Harkatti dhagaa qooshaan akkasitti akkanatti daakan sani. Dhagaa sani. Ilmoon gubbarra gad deemti. Haati immoo jaluma teessi. Dhugaa. Daayitee garteen isaati. Isin beekti. Ati daayitee garte. Qooshaa akka akkasitti daakan. Qooshaa jechuun gaa hawaasa keenya ni beektan gaa manni Oromoo keenya waan adii sani. Boqqolloo adii. Boqqolloo sani. Diimtulee nu beekti. Akkana qooshaa ta'a nyaata buddeena fa'aa godhatan san baaran. Dhibba akka. Haa. Haati mana olti ilmoon ala olti. Haati maal jettisa? Haati mana olti ilmoon ala olti. Haati mana oolti. Ilmoon ala olti. Ilmoon ala oolti. Haati mana oolti ilmoon ala oolti. Way ajaa'iba. Agoon tana beekan maamee deebiset. Ulfi mana bana. Wadda alla satanumaa wallaalee waan xiqqishoo sammoo. Nan oofin ne tadu kaati. Ulfi dheeru Harkaan nagadis gaa gara fannifatee deeman karaa sirra kaatee deeman guddoon immoo manuma fa'aa teessi bakka mana keessa takkaa gulaa jeeraa keessaa fa'aa itti qollofanii biraa deeman mana keessa oolti jechuun akkasii jechuudha. Haa biraa. Hibbakka. Hayyee. Ilmo haadhadhi. Dhageenya tan tuni boomiti ilmoon akkamitti haadha diiti ilmoo haadha diiti sun rabbiinu abaaramtuudha kan ni jirti mee deebisa Kunoo. Ayyee kunoo kibriita. Harkadde. Kibriita amma naa galte diittee alla ambar ilmoo haadha diiti tokko jettu namumaatu haadha diitaa jeetiin bara astagfirullah namtichaa sun dallanee jira rabbiin isa dallanee jira jechuu saniin baana malee edaa kibriitaa jira akkas godhatan hin rifadhee Apostolo, bereda konjono, bereda hala na kabira. Hibbaka. Haye. Shimbir manta jala taye. Shimbira jala wacha. Awas laga kayaknya kana shimbiro ne dunjirti. Lagu makana tinggaram me galam ka pere gepa du saru maka. Sani sinje. Ayyee mee amin deebis. Deebis le. Ha deebisa. Haa na deebis. Mana. Shimbiro nakami jala wachi duban bewa. Hai. Shimbir nama. Nama shimbiro wade. Allah di nama shimbir. Oda gudda shimbir jala wachi bete. Mana jala namni wachi. Khaisa bula yechu kheti. Duga. Seda dubbin tum fahamu kheti la. Kabira. Am fitadderin jira. Baka. Aye. Gojo lama gojo gojo oru kaisa jirtu ka. Oru kaisa tajaran sani. Oru kaisa jartani. Sani diro. Kunyan masa? Wai urala makaba gama gojo yeteni duba gojo yetenga ini ta gojo le wai duga sai dawo da hibon dila ya pleso amma saganta biratin hibbo birati wali debinuti hordoftoota keenya bye nagayan nuuf turaa isin jenna bye